الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد إن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، يقول الله تعالى في محكم آياته وهو أصدق القائلين. Rabbiin akkana jaa kitaaba isaa muhkam keessatti. Rabbiin irra dhuga dubbataa warra waa dubbatuuti. يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ليتني، يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Guyyaa ilmi namaa, guyyaan qiyaamaa, guyyaa ilmi namaa quba sheenaa quba ciniinu akkam jee: way sheenaati, yoo silaa afaan jaalallee godhachuu baadhe, way silaa afaan wajjin mawluda dhaquu baadhe, way silaa afaan saahiba godhu baadhe. لقد أضلني عن الذكر haqarraa na jallise، بعد إذ جاءني eegana dhufe. وكان الشيطان shaytaan ilmi namaa kana xiqqeessaa. Shaytaan ilma namaa nama dheejee booda oggaa nama dhoyte ati nama gudda siin jaa, bakka kanaa dhaqi siin jee, booda gartee si sheenay. Way silaa qaltoo baadhe jedhaynu. Kanaafuu gartee gaa osoo guyyaa san harka hin nyaanne nama haqaan deemuu fi kabaaxilaan deemu ofirraa addaan laala. Akkanumatti gartee gaa lallabaa hunda jalan deemina. Akkanumatti gartee gaa mazaalima hunda jalan deemina. وقال تعالى: إذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا. Warra ayata keenya keessa ayata keenya hanjamaatti godhan, warra ayata keenya gartee gaama waan malee fassaran، فأعرض عنهم ولا تقعد معهم wajjin hin taa'in، إنكم إذا مثلهم isin wajjin ta'ina isaanu. Namni gartee gaa namni tokko maaliin beekama jennaan, saahibaan beekama, bakka taa'uun beekama, haasawarraa beekama. Kanaafuu namni abalu qooqaadhaan nama inni saahibu laalladhu, nama saahibu laalladhu. Namni kun الرجل على دين خليله. Namni kun saahibaan laalama. Namni saahibni isaa qooqaadha, nama saahibummaa isaa qooqaa zinni qooqaadha. Kanaafuu gartee saahiba laalladhu. Warra kan qabne, warra gartee gaa ummata kanarraa maysu wajji saahiba godhatin. Kanaafuu ergamaan Rasul sallallahu alaihi wasallam namni gartee nama gaarii saniifuu fi namni nama hamaa shariifu addaan baasee jira. Namni nama hamaa gaarii shariifu kan nama miskii qabu shariiqees. Namni miskii shariiqu takkaasiif gurguraa, takkaasiif kannaan isinii urgoyu. Namni nama hamaa shariiqe kan nama tumtuu shariiqee. Namni tumtuu shariiqe takkaa ajaa'ibsi seenaa, takkaa huccuu sirra gubata. Kanaafuu nama hamaa shariiqtee waan biraa dhabdachuu sirra gubata. Rabbi sirra olka. Kanaafuu akkasumatti karaarraa si jallisa. Nama saahiba godhattu addaan laalatu. Tumtuu shariiqtee huccuu sirratti hin gubatin. Nama malee shariiqtee karaarraa hin jallatin. Kanaafuu gartee guyyaa qiyaamaa namuu nama saahiba wajjin ka. المرء مع من أحب. Namni nama jaalate wajjin ta'a. Warri warra farshoo jaalate warra farshoo wajjin kaafama. Namni warra dibbee jaalates warra dibbee jafamu wajjin ka. Warri haqaa ka jaalates haqaa wajjin ta'a. Warri nabiyyoota jaalates akkasuma. المرء مع من أحب. Namni nama jaalate wajjin ta'a. Kanuma nama hunda jaalaleette jalan fiigin. Duniyaa isaanii ilaaltee jalan fiigin. Duniyaan gartee gaa duniyaan tun farattuudha, hijibtuudha, baatil fe'e. Kanaafuu duniyaa Rabbiin nama jaalatee fi kan jaalatin ni kan diin ammoo Rabbiin nama jaalatu malee kan nuu jedha. الحمد لله ثم الصلاة والسلام. أما بعد، أيها الناس، الإنسان من ما في هذه الحياة jiruu keessatti لا بد له من مخالطة الناس. Namni kun addunyaa kana nama wajjin jiraachuu isaa dhabdu. Nama kana akkasumatti واتخاذ بعضهم حبا. Nama tokko gartee nama wajjin jiraatu wajjin wal gaafatu jiraachuun qabu. Kanaafuu gartee gaa أصدقاء سوء gartee gaa nama jaalallee godhattuu fi ka jaalallee godhatin addaan laallachuu kee lafu. Mee namni tokko nama jaalallee godhattu nama mallattoo isaatiin si hima. Namni ati saahiba godhattu nama mallattoo waan nama si himu kana qabu ta'uu qaba. Nama yoo ati rifatte si wajjin rifatu. Nama yoo nii fi ati khayrii dubbatte khayrii tee facaasu. Nama yoo nii fi hamtuu dalagde hamtuu tee sattamu. Nama yoo nii fi ati dhabde si cinaa dhaabatu karaa saahiba kee godhachuu qabda. Namni ammoo ati saahiba godhanne nama guyyaa ati waa qabdu si bira deemu, guyyaa ati waa dhabde si biraa fagaatu. Nama guyyaa ati khayrii dubbatte khayrii tee dhoysu, guyyaa ati badii sirraa dubbatte badii tee mul'isu. Nama kana saahiba kan godhanne si'ama aduu bira jabeessa. Aduu jechuun nama hamtuu tee facaasu, khayrii tee dhoysu. Nama guyyaa waa ati qabdu si gartee salaamtaa si jiru, guyyaa ati dhabde immoo gartee gaamman tara si biraa gartee si biraa fagaatu. Kana aduu jechuun akkana. Kanaafuu namni saahiba godhachuu qabnu nama gammachuun keenya gammachuun isaa, nama qabeenyi isaa qabeenyi keenya qabeenya isaa, nama yoo ati dhabdes saahibummaa gadi lakkifne. Nama guyyaa ati badii dalagde badii tee sattaru, nama guyyaa ati gartee kheyrii dubatte kheyrii tee gandaa himu, nama kana saahiba godhachuudha qabda. Tanaafuu namni sharrii tee facaasu aduwwi teeti. Namni ammallee gartee egaa kheyrii tee dhoysu aduwwi teeti. Namni gartee egaa hamtuu tee gammadu aduwwi teeti. Nama hamtuu teessan gammadu saahiba hin godhatina. Nama sharrii teessan facaasu saahiba hin godhatina. Nama gartee egaa balaan teessan isaan gammachiiftu saahiba hin godhatina. Tanaafuu nama saahiba godhattan laalladhaa duniyuma keessattuu. Taa haa ta'u immoo aqiidaa keessatti kanuma. Kanaafuu nam jaalallee jechuun nama akkanaa kana. Al akhillaa'u yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqiin. Kanaafuu jaalalleen guyyaa kana warra Rabbi sodaatan hundi isaanii xilaa ta'a jechuudha. Walaa tusaahib illaa mu'minan, nama Rabbitti amane malee saahiba hin godhatin. Walaa ya'kul xa'aamaka, nyaata keetillee nama Rabbi sodaatu malee hin nyaachisin. Tanaafuu nama kan qabne hojii saahibtee kan dhabinii siin jenna jechuudha. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ادفع عنا كيد اهل البدع. اللهم لا ترفعهم في هذه القريه رايه اهل البدع. اللهم لا ترفعهم في هذه البلاد رايه. اللهم ارنا هلاك عبره وعايه. اللهم ادفع عنا كيد الظالمين. اللهم من ارادنا وذكرنا بسوء فاشغله بنفسه واجعل فكره ومكره يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل كيد اهل البدع اسفل سافلين. اللهم اجعل كيد اهل البدع اسفل سافلين. اللهم انا نجعلك في نورهم يا ارحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة رسول عبادك المؤمنين. عباد الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله اكبر والله اعلم.